Kennanii fudhatu. Eekaa. Ani laa dafqa miti dhiigan cobsee bitaa ati immoo hin kennitaa hin fudhattu. Nama malee jiraata maali? Uume, yee uume oo. Oh, dhufaan jira. Dhufeera dhufeera. Kottu mee saladhaa. Ollaa namni dhaabbateera. Alaa maal hojjetu dhuma? Maalni kun shunkurtii maalii kennitaafi? Shunkurtii kenna. Kaleessa Qaalessi maal taate nuyi gaafa dhabnu isaan harkaa fudhanna miti. kaleessa timaatimii kennita. Dheengadda akka kana dinnicha kennita. Humna eenyu guurtee namaa kennitaati. Akkas miti kaayee. Akkas miti miti. Namni gaafa dhabu waluma harkaa fudhataa ollaan. Ollaa wal harkaa Ollaa fudhataa malee na miti. jiraachisuu feetu ollaa malee na hambistaa. Gaaf tokko akka kana zayitii fuutee gadi fidda. Kan eenyu dadhabee bitetti namaa guurtee kennitaati. Maali lubbu ollaa malee hin jiraadhaa inni? Kan arra Hin jiru jedhaani? Hin jiru jedhaani? Arra shunkurtii kennita. Dheengadda akka kana dinnicha kennita. Yoomni tokko immoo shaaqixalii kan Walii walii deebisnaa maali lubbu akkasumatti jiraata makaa namaa wajjin. Hin kennu hin fudhatu gaafa hin jiru. Kennanii fudhatu. Eekaa. Ani laa dafqa miti dhiigan cobsee bitaa ati immoo hin kennitaa hin fudhattu. Nama malee jiraata maali? Nama malee maaliin godhareen? Maalni maaliin Anatti godhan? dawwalte zayitiin hin jiru bitii kottotta buushiitti buustee immoo nama laatta maaloo daati waa'een kee. Lubbu nuyi nyaannee isaan agabaa bulaniira shunkurtii hin qaban halkan kanaan eessaa fiddu dhaqanii. Nuyi nyaannee isaan agaboo maali waxii matti laattee buddeen itti gootee laattuu fi Kennuufii laata sun. hin laatta laattaa ree immoo Maali lubbu maal taateetii maal akkasiis hin ta'in kaa'ee. waa'ee akkas ta'uu miti. Gaafa nuyi hin qabne dhokadhee dhaqee shiroo ofaa fidee hojjedhee beekama achi. Ahaa akkasii Eekaa. shiroo ollaa. Eekaa hin jiru taanaan maal godhure? Ani gaayi fuutee isa ollaatti kennitee kennitee anaan kun hin jiru bitii kottu naan jettu bilbiltii Amma dhaab hin nan beeku. dhiisaa reeshuun dhiisaa dhaabbattee Waan tokko waan hin beeku hin qabu kennuus dandeessaa Maal dhiisuus waanuma dandeessaa. duwwaan kennama. Daawwaltee garuu shunkurtii dhume akkanaan hin jenne. Inuman guura manatti. Amma dhaabbattee kan. An keessaan qabu. Manatti maqasiidhaan sirraa sirreessa ofii koo. Maqasiidhaan naa sirreessita gaa. Lubbuu. Wayyaan achi hin taa'u. Kaa'e. Achi taa'a wayyaan. Maal na fuudha ammoo laaqana nyaadhuttu maal? Iddoo sirrii kaasachi hin danda'amu. Maalni ati immoo laaqana nyaadhee na fuudha bakka nan deemamti. Maalin godha achi kaase? Maalni akkas bareeduun? Rifeensa sirreeffattee? Maarree rifeensa sirreeffadhee. Kanaaf akkas bareeddee maarree. Mucaan isin rifeensa sirreessu maal gaarii sirreessa? Maalni dhugaa bareechee sii mure har'a immoo. Maarree Baay'ee bareeda akka ajaa'ibaatti jaalladheera. garuu isa rifeensa sirreessu caalaa jechuudha. Mucattisee mataa namaa miiccitu. Harkisee lallaafaa miti. Gaafseen iskiraappii namaa gootu abeeta. Har'ammaa rafeen oole bakka rafeen oole. Durbaa kan mataa sii miiccu durumayyuu. Durba mataa sii miicca? Fuula irraatti iskiraappii sii dibdee kan sossokkoomu durbaa? Maal ana duwwaadha maal? Dhiiruma hundumaatu gaafa rifeensa sirreeffatu durboon miicca'u. Wayyoo lubbu wayyoo amma yoo naatti maamlatti hin neeti kana. Kanuma natti muusirra ture hin jedhe. Qoy. Ankoo duwwaadha. Ankoo adda naa miiccite hin jedhe kan nama hundumaa miiccite. Durba achiin booddee sukkuumamte yaada keessa baddee irrafte gaa. Sitti tole miti? Sitti tole baay'ee. Qoy. Kana booddee jechuudha. Manuma rifeensaa waan jedhamu miilli kee hin ga'u. Maalodha naannaa kan Manatti maqasiidhaan sirraa sirreessa ofii koo akka ijoolleetti. maqasiidhaan naa sirreessita gaa. Ani immoo maqasiidhaan sirreeffadheen hojii dhagaa. Eeyyee. Maalli namni maal naan jedha. Manatti asii sirreessa bakka. Manuma rifeensaa dhaqe wal argina. Nan bura dhimma taake. Isayyuu durba si miica. Sammuu dhuftee natti himta yoo dhabsite hoo. Maalli wantichi. Immoo maaltu fideedha? Qoy wal arginaati. Nama hundumaa sirreessite naa miiccite anaafis naa miiccite. Dhaqiitii wal argina. Murattu maqasii maalu naga'u. Tokkoon immoo malaa xaamuun sirraa naa dammoo jettu. Siiniin galu. Namni kun akkam garraamidhaan jedhee mala. Jechuun namni hundillee garraamii miti garuu garraamiidhas kaa. Sila yeroo laaqana dhufaa jiru. Noorii buna dhuginaan jettu jettee seen tokko. Tole. Ankee waan masaa wallaalee lakkii laaqanan galaara ganaan laaqana nyaadhaan jedheen. Harmeesis noori maal buna hootii dhuginaan jedhan. Buna dhugii. Gaafa nu lixu Urgoolaa qodaas ijoolleen timitti naannaata seete. Urgoo! Godee keessaa argeeni. Baay'ee baay'ee keessa oolte baay'ee keessa oolteeti. Manneen akkasii. Maaliin qodaree? Anoo armeetiin noorinaa jennaan inni noori. Maal taate? Manneen mana akkasii eessaa fiddeeti? Maaliin qodareen? Akkamumatti nama hin beekne mana nama hin beekne ol galtee dhattee dugdati. Ani taa'uu barbaade ni reessaan taa'e malee innaan hin taa'e ani urgoon haabusu yoo hin seere. Baay'ee baay'isteetta. Baay'ee. Lub. Amma hojii isaa taati. Maanni? Qo'ee mi'aan kanan jedhu hojii mana kana keessaa. Anuma duwwaatu hojjetaa. Maal qabama yoo na gargaarte waan tokko tokko. Gargaara kaa. Boqochaa man gargaara malee maal? Yoon qodaa miice mana yoo miicite maal ta'a? Yoo mana qulqulleessite. Hin galta, laaqana nyaata, hin ciista, hin baata, maanni akkasii. Na gargaari malee al tokko tokko. Nan gargaaraan jedhe nan hojjedhan jedhe. Mee manni kun maal fakkaata? Qodaanis irratti iddoo adda addaatti faffaca'e. Amma gaafa hin deebi'ee dhufu jechuudhaan lubbu. Sitti meerala. Qodaa kanaa hunda isaayyuu sirreessiin eegi. Kanamti nan kakkaasa. Ta'uu baannaan garuu wal argina. Mana kana ammoo hojii mana keessaa malee hojii inni bakkeedha dadhabaa ollee dhufnu hojiitti fakkaatu bakka boqonnaan jiru nabbatee ijoollee durbaa kana yooma mana sirreessanii qodaa miicaa malee hojiitti fakkaatu qohe dandachaasa seeteetti. Baatanii kana qadaaddiin isaa wayi. Mana sirreessee waan irratti guyyaa guutuu natti buusu. Lubbuu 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 qabas qabas qabas. Ati miin jedhee man. Xiqqooma see dheekkamsa barbaadda malee jechuudha. Xiqqoo sitti dheekkama meennaan bakka. Siddatti kootee miti. Duruma yuutuu akkas dandeessu maacii. Nanaare kaan durban seeqa. Maanni miti yeroo hundaa durba durba maaliif ati amansiisiitii qodichaa amansiisii akka isaan fudhatan duwwaatti malee rakkoon qabu annan fidalaa gatii duwwaa amansiisi malee afachuu kan natti hin deebisin anaan. Akka isaan fudhatan amansiisiitii kaaffeetti wal arginee anaafati mari'annee eeyyee kaaffeetti mari'annee ergi mari'annee booddee haadha manaa kootti iyyuu himuu nama tokkotti himuu hin jedhee mana. Atis iccitiidhaan kottu. Namatti hin himin. Iccitiidhaan wal arginee mari'annee waan gochuu barbaannu salphaatti gochuu dandeenya. Atumti tole jedhi. Ati tole jettee jennaan maal daqiiqaa meeqatti goonee raawwanna? Wal arginaa dhoksaadhaanis wal arguu dandeenya. Dhoksaadhaan wal arginee waan raawwannu. Eenyutti naasaa taate? Eenyudha? Hello. Hello. Maal taatee? Maal qaanesita lubbu maalan si godhe? Silkii hojii maal taate? Maaliif? Haasaa hojii akkasittiin haasaa maali? Akkamittiin haasaa? Kaaffeetti wal arginaa maal dhalteetti naannoo taasiftu maal? Hojiin biiroo. Nanaare kaan durban seeqa. Maanni miti yeroo hundaa durba durbatti hojiin hojjechaa jira bilbilaan miti. Lubbu haasaan hojii foormaalii ta'uu qaba bakka. Seeraan qaxxilatti gootee haasa'uudha malee maalitti kaaffeetti wal arginaa dhokannee haasofnaa bakka nan shakkayyuuti dhiiralleeti sagaleechi nan shakkayyuuti ammayyuu sin hubanna. Ati rakkoo mati ijoollee shamarranii wajjin qabdus naan galle. Adeemi meedee. Maaliifan deemaa? Maalni shamarran shamarran jettu namni hojii hojjechuu hin danda'u. Ati koo abbaa manaadha. Yoon abbaa manaa ta'e yoo. Ee akkasitti naasaa. Bar. Si wajjin nan qorame nama qorame. Deemi mee lafa hojii kee.